Waan akhiraa yaada, waan duniyaa caala. Yaada isaa dheeressee fageenyatti ilaala. Amrii kamuu islaamummaadhaan madaala. Sharri namatti yaadu rabbitu na laala jedhee hamma humna isaa khayrii qofa yaala. Eeggataa jiraata haraamaaf halaala. Namni haqqii qabatee hin jedhamu wallaala. Haqqiin baaxilli isaa wal madaala. Laa yastawuuna bakka jedhu sana laala. Akkana wal jaala kufriin fi imaanni, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Nama rabbitti amane kan bifti fokkata, hiyyoomee waa dhabuus yoo ta'es rakkata. Isa jismiin daaree hin qabne uffata, qaamni daalachaa'e ita'u suqqata. Rabbi isaatti amane, rasuula jaallata, amaana rabbiin isaa irra kaa'ee eeggata. Kanaaf jaala mushrika sooressa gabbataa boru bal'ifata. Deegaa mitiinni, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Nama ija qalbiitiin ilaale hubatu, dubbiin kun akka inni walirraa fagaatu. Mootii addunyaa guutuu, jabaa fedhe taatu, sooressa qabaata kaazinaan guutu. Biyya duniyaa kana hamminni jiraatu, wallaahi gabaabduudha amma fedhe taatu. Nama rabbitti amane walitti hin qixxaatu, akka ifaa dukkana walirraa fagaatu. Inni muumina borkananiin jiraatu, waan ragaanuu taatu dubbate quraanni, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Diini islaamaa kan yaada si misoomsu, kanati waan qabne qalbii si duroomsu, beekumsaan si dhaabee sammuu si qaroomsu, kan akka taamu qabu si karoorsu, hunda muumintoota walitti firoomsu, muumina rabbitti amanee dhugoomsu, biyya fedhe dhaqus walitti tokkoomsu, kan luyna jawinoomsu, kan doyna arjoomsu, namticha dhugoomsu yoo galeef yaqiinni, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Laka alhamdu rabbi, arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Amantiin islaamaa qalbii gogejiisa, yaada karaa maqee qabeesii diriirsa, namoota gaggaarii waliin si hiriirsa. Islaamni eessallee taatu jireenyisa, bakkayyuu dhaqundeessu ibaadaa rabbiisa, nagaan fuula rabbii gahuudha abdiinsa. Namni rabbitti amane dhugoomse amriisa, wal muufatus rabbii jecha waliif dhiisa. Har'a waliif dhiifnaan bor dhiisaaf zambiisa. Muslimni alamarra jiraatu kulleensa tokkicha hojiinsa, wanti amrii diini, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Kottu yaa ilma namaa, dhagahi waan gaarii. Dukkanatti hin jaamin, baafadhu gargaari. Amanuu baattullee amantii wal bari. Isa kami dhugaan, isa kami dharri? Hundumaa addaan baafadhu suuta jedhee sabri. San booda amanii ofeetis kafarii kan jedhe quraanaa burqaan dhumne bahri. Filmaata siif kenne jira gooftaan gaariin. Jalqabamee bari fittiin dhibaayini, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Dhagahi yaa namni qalbii waa hubatu. Dubbisi waan ergaa islaamaa dubbatu, ragaa taatu yookaan ragaa sitta baatu. Diini islaamaa ifaa laalaa mul'atu, bira yaa ajarri qalbii waa uffatu. Ilaalu sin argu humaatti mul'atu, akka qawleen rabbii quraanni dubbatu. Summun bukmun humyuun qalbiitun fudhatu, jara bishaan keessa dhaabbatee dheebotu. Fixeensa raabbatu bahriin dhokannaani, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Laka alhamdu rabbi, arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Laka alhamdu rabbi, arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Dharri dhugaa sitta fakkaatu na baarsa, namni karaa makee karaarraa si maysa, dhamahaan dhama endeessu si dhamaasa. Shayxaana insiif jinni irraa qaba gargaarsa. Hallayyaa dirreessitti fakkeessee odeessa. Qorannaadhaan barama dharri dharummaansa. Waan qoratiin jechuun yaada si gabaabsa. Jallataa jallisaa sirratti garmaamsa. Dukkanatti jaamsa dammaquu baannaani nu badhaafte diini rahmata keetiini. Rabbitti amanneef Rabbiif homaan goonu, amanuu baannus mootummaa isaa waan goonu, yaa namni haqiiqaa dhagahurraa boonu, waamichi nu karaa haqi irratti goonu dhageessisuu malee amanuu siin goonu, qalbiin harka Rabbiitiin waa waliin goonu, dirqamni nu qabnu si gahuudha ergaani, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Diinii Rabbiin nuuf erge kanaafuu fudhanne, ofiif nu filate kanaafuu jaallanne, ragaa ragaa jaaluu Quraana qabanne, funyoo shahdatayniitii walitti hidhamne. Bu'aan nuti Islaama ta'uudhaan arganne fuulduratti dubbanna yoon umrii nuu kenne, yoo Rabbiin nuun fedhe jechuu baallamanne, ammaaf ergaa biraatti achi tarkaanfanne.